Waldaa Biraanuu Adaanachiif hiriyoota isaanii tajaajilni nuti kenninu bishaan ijaarsa adda addaaf akkasumas tajaajila birootiif oolu manatti konkolaataa keenya ni dhiyeessina. Kana malees konkolaataa keessan dhiqsiifachuu barbaadan baajoon keenya harka bal'isee isin eega. Maarree iddoon argama keenyaa magaalaa guddittii Oromiyaa Finfinneerra kiiloomeetira 12 irratti argamna. Magaalaa Sulultaa iddoo addaa Shufune. Odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsi bilbilaa Duwwaa 911541788 yookaan Duwwaa 911152661 Waldaa Biraanuu Adaanachiif hiriyoota isaanii. Gurbaa lakkii kottuu hojii jalqabna otoo humna qabnu maaliif cessannaa wayi. Otoo waan hojjennee eenyuun koomanna dalagnee waan fedhii keenya guuttannaa wayi. Yaa takkee duroomni carraaqqii mataa keetiin dhufaa. Yaa takkee namni hojii tuffatu daandii irratti gufaa. Yaa buzee samiirraa doolarii gasiif roobuun jiru. Yaa buzee harka namaan eegin carraaqqii yaa tiru. Yaa takkee qabaachuudhaaf billaa konkolaataa foogii. Yaa takkee hojii booddee wayyaa Facebookiif TikTokiin. Amma kaachuu wayyaa lakkii dargaggoo. Amma xaaruu wayyaa lakkii dargaggoo. Amma kaachuu wayyaa lakkii dargaggoo. Tattaafachuu wayyaa lakkii sitti liqoodakoo. Brother, my sister, gammadu forever. Imsoji, Risimo, TikToki, Messenger. Kan halkan raffisu, kan qalbii gabbisu, kan barii raffisu, kan badii farrisu, kan guyyaa raffisu, kan qullaa tambisu. Maano bishaan ni jira. Konkolaataa keenya asumatti dhiqattaa, ofii keetillee asumatti dhiqattaa, yoo barbaaddes mana asumaa waraabbatta. Kana hojii uummata fayyadu uumuun. Warree Finfinnee keessaa yookaan jiraatan naannoo Finfinnee yookaan jiraatan naannoo Finfinnee. Rakkoo bishaanii furuuf tooftaa bareedaa isinii finnee tooftaa bareedaa isinii finnee. Ilaa warri uteelaa kanneen ijaarsa bishaan nabdanii kanneen ijaarsa bishaan nabdanii. Kottaa gara Sulultaa naannoo Shufunee hanga feetanii gatii salphaadhaan waraabbattanii. Bishaan uteela warri barbaadanii yookaan ijaarsaaf warri rakkatanii. Kottaa bootteedhaan asii waraabbadha yeroo feetanii rottottis guuttadha. Bishaaniin basha. Waldaa Biraanuu Adaanachiif hiriyoota isaanii.